Qissaa sahaabticha maqaan isaa Fudaala akkatti amane mee dubbisaa laalaa. Rasuula ajjeesuuf seeyfii dhoysee bahee suuta xaxxawaafaa qaamaan bira gahee hasaasaa waan ja'us if keessa gungumaa isa cinaa deema hidhii waliin tumaa. Akka waa dhadhooysu laalee achi arkaamii maaliif hin haasooyta yaa Fudaalaa himii je'ee isa gaafannaan Rasuulinis shakkee adhkurullaah je'een dubbii if keessa dhoorkee. Qoma isaa gubbaa akkana kaayee harka silaa waan garaa isaa Rabbumaatu arka. Rabbii araarfadhuu je'een koflaan seeqaa nabi ajjeesisuuf ibliis qalbii jeeqaa. Ajaa'ibaatti haa dhaggeeffadhaa dubbii akka itti diigamtu sharriin tulluu qubbii. Hujii Rabbiin beekan kumaantama dhibbaa arkuun fedhuun ture dur isumaan jibbaa. Fudaalaatu ja'a sheeyxaana ibliisii seenee keessaa sirbaa. Akkuma akkas je'ee irraa kaasee Rasuulli jaalalti isa seentee nuuraan ife fuulli. Hogguma takkatti Rabbiin qalbii jiisee hamtuu duraan yaadees sheenaweetti dhiisee namaanin onnee irraa isarra jaaladhu eegas boodan garree je'ee dhaggeeffadhu dhaga'i Fudaalaa ilma Umeyri Leythii akkatti qaceelee tolte qalbiin keessi maqaa Rabbii dhaween lubbuurraa kakatee achumaan Fudaalaan diin Rabbii qabate. Jibbansaas balleeysee seeyfiis firraa kaayee Rabbiin qalbii jiisee islaamummaan faaye. Seenaa isaan beekhanii hamtuun maqaa dhawan silaa dhagayanii dhugan ni sheenawan. Eenyummaa Rasuulaa waan beeytuu silattuu osoo beeytee duruu jallinan filattu. Warra isan beeynee arrabsee si aarsa ka seenaa isaa beekhu hedduu isa faarsa. Karaa labbaa jattus xurree jattus daandii waan jeen dhageenye dubbii Mahatma Gaandii seenaa isaa dubbisee gamaaggamee laalee kijiba irra kaayan hin fudhu je'ee haale. Hedduu na hawwatee quufuudhaan dadhabee dubbisee fixeetiin dabalannaa dhabe. Jaalalaan dhiheeysa ashaabaa isaan ganu seeyfiidhaan as gahees je'ee waan amanuu ka mo'uu dandaheen onnee nama hedduu dhugaa irra cicheeti dhugaan isa jabduu dubbii isaa dhageeysee dhugaa biraan dhabduu. Wanni jaalatameef isaan nama dhugaati jiruun isaa guutuun isaaf ragaa baatii. Seenaa isaa dubbisee dhugaa arkee qindii akkan ragaa baheef Gaandiin lammii Hindii. Sharriif hamtuun fedhu micciireen miira Hirdhina isaan garre roga hundaan dhiira Lola Badri irrattis isaa hayyu dure Ajajaa waraanaa goota cimaa ture Diin tiiysuudhaan malee namattilleen buune Lubbuu isaatiif je'ee takkaa seeyfiin fuune Gabra alagaatuu roorroo jalaa baasee Sadarkaa kanneefii dhiheeysee badhaasee Aadaa duubatti hafaa balleeysee facaase Yoom zulmiidhaan takkaa nama miidhee beeka Seenaa isaa irraa baasaan agarsiisaa meeqa. Hujiin isaa hundi hawwataa fi mishaa. Bilaal faa yaadadhu gurraacha Habashaa gabrummaa irraa baasee ol fuudhee sadarkaa urgaa bilisummaa garsiise shurufkaa. Rahmata addunyaatiif malee sin erginee Rabbi akkana ja'aan aayata hin dabsine. Dadhabaaf yatiima, hiyyeessaaf miskiina, if qabaa gargaaraa lafatti hin dhiisinaa. Waan qabnu qooddannee rakkataa tiisinaa. Saba keetis ta'u, fira keetis ta'u, mataa keetis ta'u, abbaa fedhe dura haqumaatu dursa. Dhugaarra dhaabbadhaa, haqaaf bahaa tumsaa. Jechuudha irraa barre dhugaan isaa tana. Seenaa isaa baradhaa ija teessan banaa. Si tuquutti hin dhiifnu murni tuuta kufrii, ifii itti haa kufan yoo sii qotan hufrii.